Bulchiinsi magaalaa Finfinnee sagantaa waliin gahinsa manneen barnootaa akka biyyaatti qabame hojiitti hiikaa qulqullina barnootaa mirkaneessuuf xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechaa jira. Magaalattiitti hojii dhaloota egeree qulqullinaa fi baay'inaan horachuuf hojjetamaa jiru keessatti dhimmi fooyya'insa daree barnootaa mooraa manneen barnootaa hawwataa taasisuu, qabxii barataa fooyyessuu, naamusa barattootaa sirnaan ijaaruu, leecalloowwan barnootaa guutuun xiyyeeffannoo addaa argatee irratti hojjetamaa jira. Hoogganaan biiroo barnootaa magaalaa Finfinnee Dr. Zalaalam Mulaatuu hooggansa kutaa magaalaa eekkaa waliin ta'uun ijaarsa daree dabalataa manneen barnootaa kutaa magaalichaa keessatti ijaaramaa jiran daawwataniiru. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee dhaloota egeree boruu biyya tanaa murteessan qulqullinaan horachuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu hoogganaan biiroo barnootaa magaalaa Finfinnee Dr. Zalaalam Mulaatuu himaniiru. እነዚህ ማስፋፊያ ግንባታ የፈረቃ ትምህርት የገቡባቸው ተቋማትን ከፈረቃ ትምህርት ለማስወጣትና ijaarsi daree dabalataa kun kan barbaachiseef barnoota dabaree lamaan kennamu hambisuun gara dabaree tokkotti deebisuu fi sirna baruuf barsiisuu sadarkaa isaa eeggate kennuuf yaadamee hojjetamaa kan jirudha. Piroojektonni kunneen guyyoota 52 keessatti ijaaramanii xumuramaa jiru. Dareewwan dabalataa kunneen yeroo hojii eegalan tokkoffaa dabaree barnootaa ni hambisa, lammaffaa istaandaardii barnootaas ni sirreessa, sadaffaan qulqullina barnootaas ni mirkaneessa. Kana waan ta'eef bulchiinsi magaalaas xiyyeeffannoo addaan hojiilee damee barnootaa hundarratti hojjechaa jira. Ijaarsi daree dabalataa akka kanaa kutaawwan magaalaa hunda manneen barnootaa hanqina daree qaban keessatti ijaaramaa jiru. Magaalaa Finfinneetti jijjiiramaan booda manneen barnootaa sadarkaa olaanaan hawwatoo ta'aniiru kan jedhan Dr. Zalaalam biyya barachuun dirqamaa fi bilisa ta'e keessatti piroojektota akka kanaa guutaa deemuun imala gama kanaan yaadame milkeessuu keessatti hiikoo qabaas jedhaniiru. ከለውጥ በኋላ ትምህርት ቤቶቻችን ከፍተኛ የሆነ የስበት ማዕከል ሆነዋል. Jijjiiramaan asitti manneen barnootaa keenya sadarkaa olaanaan hawwatoo ta'aniiru. Nyaanni barattootaa, meeshaaleen barnootaa, uffanni seeraa barataa baasii guddaan manneen barnootaa keessatti guutamuun hawwattummaa mooraa mana barnootaa dabaluun dabalata fedhiin namni barnootaaf qabus akka guddatu taasiseera. Dabalataan hojiin barnoota irratti hojjetame naamusaa fi qabxii barataa irrattis fooyya'insa fideera. Hawaasnis kana waan hubateef manneen barnootaa mootummaa kan dhuunfaa caalaa hawwataa ta'aa jiru. Hooggansi kutaa magaalaa eekkaa daawwannaa kanarratti argamanis daawwannichaan dhimmoota fooyya'uu qaban kan adda baafatan ta'uu himuun kallattii barnoota qulqullina qabu lammiilee biraan ga'uuf akka magaalaatti kaa'ame hordofanii isa milkeessuufis kan hojjetan ta'uu dubbataniiru. Darbiiwwan 5 ijaaraman keessa 3 xumurameera. Kanaaf akka bulchiinsa magaalaattis waajjira barnootaa bulchiinsa magaalaatti kutaa magaalaa kana wantoota barnootaa barbaachisu deeggaruudhaaf kan itti waadaa galaa jiran waan ta'eef nutis immoo isaa wajjin wal taanee hawaasa hirmaachisnee barataa keenya qabxii barataa akka fidu naamusa gaarii akka fidu sadarkaan barnootaas kutaan barnootaas akka ol guddatu gochuudhaaf hojjetamaa jira jechuudha. አንድ ሀገር መስራት ያለባት ትውልድ ላይ ነው። ከዛ በቀጠል ትምህርት ላይ ነው። biyyi takka hojjechuu qabdi yoo ta'e barnootaa fi dhaloota irratti hojjechuudha. Amma daree dabalataa ijaaruu qofa osoo hin taane bakka ijoolleen kubbaa itti taphattu mana dubbisa kitaabaa fi kanneen birootis guutuutu nurraa eegama. Imalli eegalee gaariidha. Kanaa ol garuu hojjechuu qabna. Daawwannaa kanaanis hojiilee hojjetamaa jiran hanqinaa fi cimina isaanii waliin ilaallee jirra. Hoogganaa biiroo barnootaa magaalaa keenya Dr. Zalaalamiin wanti nuu kenname jira. Qaamoleen kan biraas waan isaan yaada nuu kennaniin wanta fooyya'an sana fooyyessine gara istaandardii itti finnee barnoonni akka seeraan itti fufuudhaa fi barattoonnis immoo akka seeraan itti barataniif waan fooyya'aa hojjechuudhaa fi waan arganne qabnaa jechuudha daawwannaa irraa. Dr. Zalaalam waajjira barnootaa kutaa magaalaa eekkaa daawwachuun hooggansa waajjirichaa waliin marii taasisanii kallattii hojii itti aanuus kennaniiru.